Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuudhee akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota Moonee Show. Har'aan tana waan torbaan kana keessaa ajandaa tokko isiniif dhufee jira. Kuni dhimma mucaa xiqqaa as na bira gartanii kana. Mucaan xiqqaan kun Wallagga Dambidooloo irraa ka'ee Finfinnee kiiloomeetira 600 makiinaa jala seenuudhaan Finfinnee gahe. Jedhanii warroonni miidiyaa kanarratti beekamtii qaban. Fakkeenyaaf akka Raachee TV akkasumas Buruk News warroota hedduudha. Warroonni hatta haga Adoonaafatti illee warroonni Habashaa afaan Amaaraa dubbatan, afaan Oromoo dubbatan akkasumatti illee namoonni bebbeekamoon baay'een waa'ee mucaa kanaa kaasanii irraa dubbachaa turan. Mucaan kun akkamitti Dambidooloo irraa ka'ee Finfinnee gahe? Akkamitti Finfinnee gahuu danda'e? Makiinaa jala dhugumaan seenee Finfinnee gahe ammaanuu fakkeessuuf jedhanii warroota irra wal mormii godhaa jiranii jira. Warroonni kunneen hundi isaanii ragaa qabatamaa qabataniiti. Warri ragaa qabatamaa qabate eenyu fa'a? Warri gartee waan kana ajandaadhaaf itti fayyadamaa jiru hoo eenyu? Mucaan kun dhugumaan ka'ee dhufe? Dhugaan ka'ee dhufuu isaa mee ragaan jedhanii warrooti gaafatan. Ragaa kanallee gaffitan. Mucaan akka itti dhufe gabbee dubbatee jira. Mee jalqaba mucaan kun as cinatti harku jirtan kana mucaan gizee yeroo dura dhufu miidiyaa hawaasaa kanarra yeroo jalqaba gallakkifamu mucaan san kana fakkaata. Har'aan tana immoo mucaan san kana argu jirtan. Mee daawwattoota kiyya wantoota kanarratti guyyoo waariyoo dhimma kanarratti waan mataa isaa yaada mataa isaa gara FB isaa sooshaal miidiyaa isaatiin maxxansee ture. Guyyoo waariyoo irratti waan baay'ee duula baay'ee irra gaggeeffame. Duula haga guyyoo waariyoo Oromoo miti inni galteedha haga jedhaniin tokkotti. Yoo niifi gaafii gaafate yoo agartee dhimma mucaa kanaa naa ibsaa jee akka dubbatu taate haga Oromummaan mulqamu deemuu qaba. Oromoo tokko gargaaruuf Oromoo tokko immoo Oromummaa keessaa baasuun sirriidha. Sirrii jettanii mee daawwattoota kiyya na waliin turtii gaarii. Dhimma kana jala buunee haga tokko isin garsiisa. Jalqaba irratti ቪዲዮ kana na waliin daawwadhaan isin jaa na waliin turtii gaarii. ናችሁ እንግዲህ እንዴት ህፃን ልጅ 700 ኪሎ ሜትር ጎማ ስር ከስር ተኝቶ ሊመጣ ይችላል? ይሄማ ውሸት ነው ስላላችሁን እኔ ራሴ ተጠራጥሬ እውነት እኮ ነው እንዴት ሊሆን ይችላል አልኩና ገሜን አገኘሁትና መኪናው ጋር ሄደን ገሜን እስቲ እንዴት ነው የመጣው ብየው እንዴት እንደመጣ ሊያሳየኝ ነው። እስቲ ና ኮትኑ ተገርሲሲ ገሜ እስቲ አከትልፈ ና ዝቅ አድርገው ካሜራው ገሜ አከሲቲ ተሴ እውነትም መቀመጫ ቦታ አለ። ሹፌሩንም ስንጠይቀው ሞተሩ ከኋላ ነው ብለዋል። ምንም የለም እና ለማንኛውም የእንደዚህ አይነት መኪና ሹፌሮችና ረዳቶች መኪናውን ከማንቀሳቀሳችሁ በፊት ይሄን ቦታ በደንብ ቼክ እንድታደርጉ። ብዙ ህፃናቶች በዚህ ጋር ቁጭ ብለው እየመጡ እንደሆነ ገሜም ነግሮናል። ከሱ በፊት ብዙ ጓደኞቹ በዚህ መንገድ ወደዚህ እንደመጡና አናውቅም። እንግዲህ የብዙ ህፃናት ህይወት በዚህ መንገድ አልፎ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። በጣም የሚገርም ነው። ሶ ሹፌሮችና ረዳቶች መጀመሪያ ከመንቀሳቀሳችሁ በፊት ቼክ አድርጉ። ገሜ አይ ገሜ Egaa daawwattoota kiyya daa'imni kun akka itti Finfinnee dhufe obboleessi keenya Aleeksii Taayee gara miidiyaa hawaasaa isaatiin karaa tiktokaatiin warroota makiinaa kana dubbisee waliin turtii godhee jira. Turtiin warroota makiinaa kanaa wajjin godhe Aleeksii Taayee kan waliin daawwannu ta'a. Hagas na waliin turtii gaariin isiniin jira. Qaama makiinaa sun ilaallatu tokko na ture. Amma wanti jakkan ture nuti itti yaadnee beennee kanarra wanni goonee miti nuti. Yeroo kaanu jechuudha. Jalqaba irra kan kaane nuti na jirra kaane. Dhugaa jiru sitti wanti miidiyaa irratti barraa'ee jiruu fi wanti qoshii immoo asirra wanni jedhu wallaa miidhawee miidiyaa kana. Wallaahi. Mucaan dhufuu dhuguma dhufe. Bakka dhufe immoo timeen ture mucaa wayii keessa bilbilee ture. Miidiyoonni yoo barbaadanii keenyaas kun dhaabbata garaa sana dhufanii wanni jechuu danda'u. Naannoo sanatti wanni gochuu dandeenya mucaa fidanii dhufan jechuudha. Kun dhaabbata guddaa dhaabbata sobamu miti.
Afide no yoo amma kasa karabo hideen ture yoo saburu finne dumna na jenna. Okay, amma Ibsin kenna ma finne rakkoon hin jiru afide ne arfan. okay. Ilaallu tamma la ati isaa gargaaramanii gaaffii Gargaaraman garuu uummata biratti ukati wayuu miti. Laalaan jira miidiyaarra sobaa waan jedhamu wayi. mee ati amma nutti himi fakkeenyaaf ana amansiisan nama shan amansiisuu nan danda'a. Waan achi ture sana gommaa duraa gidduu taa'ee dhufe moo bakka borsaa sana taa'ee dhufe moo yoo gommaa gidduu ta'e anama baasii beeka odaa baasiidhaan deemeen beeka paablikiidhaan illee. Paablikiidhaan illee deemeen beeku malee odaa baasii nan beeka odaa baasiin immoo jala galuudhaaf illee yeroo itti nama rakkisu argeera jechuudha. Amma dhugaan jiru. Na jirra kanin. Okay. Ayyee. Na jirra kanee mucaan maal godhama konkolaataa dambidoolaa kan wajjin dhufa. Isa wajjin dhufee konkolaataan naqamte kursiidha dhaabbata. Okay. Konkolaataan finfinnee gadi bu'us kan godaa ol dhufus jechuudha. Nan beeka naqamtee bakka. Amma goda dhaabbanna amma gara daandii hoteelii kan. Naannoo sana dhaabbata information akkana qabdawute. Okay. Achi dhaabbannee gaafa dhufnu konkolaataan dambidooluu dhufus mucaan isaa wajjin dhufiit amma naqamteetti. Ayyee. Naqamteetti keessaa bahee na fuudhaa deemaa jedhanii nammas. Achiin jira gaannaa tokko tokko naa akkatti ilaaltonni jedhamu itti bada seedhanii naari'anii waan akkasii naan jedhetti naqamteetti mucaa. Okay. Isaan akkas naan jennaaniin akkamitti konkolaataa keenya jala galtee jedhee yeroo gaafadhu jechuudha. Naqamteetti achi jalaa bahee konkolaataan keenyaa dambidooluutti waan gadi deebuuse. Antene godha achi jala bahee konkolaataa keenya jala gala. Isa sana ke bakka qubseetti jechuudha. Okay, konkolaataa isa sanas jaluma taa'ee dhufe moo jaluma taa'ee dhufe. Ayyee. Jala taa'ee dhufe. Naqamteetti isaas waan jennaan naanni sun deemee naan bahee makiina keessa makiinaan sun qursii nyaatee bahe. Okay. Galuun danda'u jechuudha. Nus immoo isa teellaa dhaabbanne. Dhaabbannee dhufee hin argine kan nuti maata argise jammar bakka inni taa'ee dhufe sana gonkumaa yaannu maal konkolaataan ho'an qabu konkolaataan kun konkolaataa leetassidha malee akka konkolaataa biraa miti. Okay. Namootaas ibsaa bakka inni taa'ee dhufe hundumaa kennuu hin danda'a waan ta'eefani. Fuuldura isaa motorri hin jiru hin jiru. Motorri maa gara boodaa jiraan iyyuu nan beeka. Motorri gara boodaa. Jala isaa gommaa lamaan kan wal qunnamsiisu jala isaa taa'ee kan dhufe. Differentiaalii irra jechuudha. Differentiaalii ta'aa abaantarii kan jedhamu jira. Bakka ispoortii gommaa itti hidhamu wayii jira. Gommaan garuu hin hidhamu amma duwwaa danda'us. Okay. Abaantarii. Asii hidhama makiinota kana garaa jala ol hidhama. Ispoortiin makiinota kana. Abaantiriin irra ta'a jechuudha. Abaantirii toon taane wanni wayii jira. Sibiilli wayii lafaa kan akkasitti baalaansarii kan jedhamu. Wal qunnamsiisu jira. Ishii walakkaa irra taa'ee ishii qabateet kan dhufe. Okay. Amma sanarraan deebinee dhufnee egaa hin shakkine bartee nuti amma barbaacha sadaffaa irratti argine mucaa sana ginciidha kaaniit kan laalu kan jambar. Sagalee sibiila wayii kan ispoortii sun itti hidhamu jira sansalata wayii. Ayyee. Isa akka dawooleen beeta kiristaanii jedhamti. Isa reeba godaa cabsee inni xiqqoo malee mucaa barbaacha miti barnu nuti. Okay, sibiila reebeetu malee nuti ilaali egaa amma wanti miidiyaa hawaasaa irra jiru immoo akkam seete beektaa? Mucaan iyyee asii ol namatti iyyinaan namni tasaafaariin keessaa konkolaachisaa dhaabee. Sagaleen immaan jira sagaleen jira. Konkolaataa keessaa nama sagalee wayii jira jedha uummanni. Okay. Innaan achi shakkine buunii ilaalle gincittee jechaadha hin namni. Bakkichi amma too mucaa sun galee sin iyyuu hin argitan galchinee sun barbaada too jennee hin argitan dhugaa sitti muudhaan. Okay. Akka salphaatti waan argamu miti. Sana booda gincitti hin barbaannee namni dhufne ammas maali nu ciqqe bakka hin dawwanii charriiba. Makiinaan immoo karaa sanarra xiqqoo wabii qaba karaa sun makiina yerbaagii waan ta'eef ofirraasa. Isin yeroo reebee ka'ee gaafa isin dhaabdanii ilaaltan immoo mucaan hin dhokata ammas. Hin dhokata. Indee? Sigilee miti nuti koo gaafa nuti ta'e ammas hin dhiisnee deebina ammas maaliif na reebu jedhee sodaan jira. Waan baay'ee daa'ima waan ta'eef sodaatu. Okay. Erga isa akka hubannetti jechuudha. Amma naame viidiyoo irratti ilaaltan dhiisinna inni uummanni otoo akkas mucaa rifachiisu otoo hin taane rifuudhaan rifanneetu hundi keenya jiru. Eessaa dhufteedha uummanni hundiyyuu bakka na'eeti hin qorre uummanni hundi jechuudha. Okay, ati amma gaashi konkolaachisaa kana hoon gaafa gara seeraa fa'itti yoo deeme yoo rakkoo sun itti dhuguu siniin. Waan uumuun qabu. Dhugaamo. Ani isa kana faayyaa addaa ture. Egaa daawwattoota kiyyaa akkuma argitan daa'imni gammeen kun makiinaa kana bakka san seenee dhufe. Akkanatti namni deemuu ni danda'a. Ni danda'a namni akkana deemu isin maal yaaddan?
akkam gartan. An amma fakkeenyaaf akka dhuunfaa kiyyaatitti waan kana mucaan kun akkana dhufu niin amana. Maaliif akkanatti amana beektani? Namoonni keenya namoonni uummanni Itoophiyaadhaa yeroonii fi biyya namaa kana deeman fakkeenyaaf biyyoota Itoophiyaa irraa kan yeroo South Africa deeman bakki amma mucaan seenee irra keessa taa'ee itti dhufe kuni inumaatu bootaa guddoodha jeetii dhiyaata. Bootaa guddoo jeetii naman. Maaliif yoo jettan iddoo hagana irra xiqqoo keessa gartee iddoo hagana irra xiqqoo iddoo xiqqishoo baay'ee xiqqoo ta'an akka keessa seenaniiti uummata kana bakka kanatti yoo akkam xiqqaate karaa nama 4-5 wal cinaan kaayanii karaa kana asiin oofan. Fakkeenyaaf isiniin jedhu. Warroonni maallaqa ifii qabalanii naxaa miti beeka maallaqa ifii qabalanii akkasi karaa kana deeman. Egaa daawwattoota daa'imni kun yoo makiinaa keessa seene ka'eenyi eessa deemta maaliif deemta jedhanii makiinaa keessaa buusan. Ni buusan makiinaa keessaa warri makiinaatis achi ka'ee akka inni finfinnee dhufu tole hin jedhan. Maallaqa haati qabaattee haatillee kennitee fi finfinneen dhufu. Dhimmi kuni dhugaadha akka yaada kiyya dhuunfaatti an dhugaa jee fudhadha. Inumaa iddoon inni taa'ee dhufe suni iddoo guddoodha. Boqotaa guddoodha. Nama gartee karaa qaxxaamuruu fedhuuf nama rakkateef bakki san bakka guddoo. Duubatti xalaanxalanii irratti xalaanxallee deemuun turre irratti sallallee makiinaan arraan tana haarawaa miti akkasitti deemuun. Daa'imni kunoo jireenya isaa kan kaayyoon isaa maali? Finfinnee dhaqu. Finfinnee dhaqu. Kaayyoon isaa Finfinnee dhaqu. Maaliif waan rakkatee waan beela'ee jiru Finfinnee dhaquun isa eega dirqama taate makiinaa kanatti maallaqa hin qabu warri makiinaa ittiin dhiisu. For example wanni kun dhiifama illee naa godha namoota baay'ee rakkoo akkasii argee jira jee yaada. Anuu mataan kiyya gaafaan daa'ima baduudhaa ka'ee dhiifama naa godhaadhaa baduu ka'ee makiinaa ol seenee makiinaa naan ayyaman maallaqa illee hin qabu. Akkam taatare akka itti taatu waan hin jirre abaluu fira kiyya jetteeti nama san biratti achitti hin deemu jira haadha abbaa kiyyaa narraa du'e akkana jetteeti nama kiyyaa akkana narraa du'e abaluun na ari'e akkanattiin badee deemu jira akkanattiin bakka akkanattiin galuu deema akka gartee ganda keenya keessaa kaane ganda akkanattiin galuu deemaa inni deema. Daawwattoota kiyya haati mucaa kanaa ta'u BBC afaan Oromoo irra maal jette? BBC afaan Oromoo irratti waan haati gammeedhaa jette kan waliin laalu ta'a. Na waliin turtii gaariin isiniin jira. Haaraa miti. Kan daa'ima kanaa garuu seenaa addaa qabaa jedhu maatiin harmeessaa addee Maartaa Taaddasaa dubbifneerra. Akka harmeensaa jedhanitti abbaa maleeti kan ijoollee isaanii guddisaa jiran. Ilma isaanii lammataa ulfa ta'anii abbaan duraa du'eera. Yeroo kanatti jiruun itti cimnaan ijoollee isaanii qabatanii Dambidoolloodhaa gara Anfillootti hojii humnaa hojjechuuf deeman. Abuu eelee namarraa unkureeni oyyaa miiceenii ittiin jiraachisaa ture. Bakka ijoolleen gosa qabuun bulin jedheen manas hin qabu waa'een ija koo sirra kaaddus hin qabu addis kuutadhee bakka manas waa'ee ittiin keessatti mataa koo boqodhu hin qabu ijoollee koo bakka itti gateera addeen Anfilloo qalqan sidaan naqeen beenuu Dambidolloo dhaqee achitti hin jiraatteen fidee dhufee asitti galcheen seexinnoo bukkeetti deebi. Bakka ijoollee magoddeenyaa bukkee jiraatte namoonni itti kennuuf hin qabuun. BBC'n addatti mirkaneeffachuudhaas baatu namoonni tokko daa'imni kun konkolaataa jala warra immoo shaanxaa keessa dhokatee Dambidoolloodhaa kiiloomeetira 100 lakkaa'amu imalee Finfinnee seene jedhu. Achitti erga seenee booda namoonni yeroo ammaa maallaqa walitti qabaafii jiru. Haati daa'imni isaanii kun waan rakkateef durumaa isaan akeekkachiisa akka ture BBC'tti himaniiru. Deemuu isaaniin ilmi isaanii kun Finfinneetti baqachuu isaatiinis gammachuu qabaa jedhu. Bakkuma ati nana garreen naqaati maaliif sammuu koo dhiphistaa galii naan jettaa ijoolleen si dhawurree dhengaafanii itti dheekamee manatti gaggashu yeroo harmeen koo fuuchuu irratti harmeen koo baqata. Baqqaan waaqayyoo lubbuu isaa oolche kan maal jechuun danda'an kana. Isin amma maaliin jiraattu? Maaliin of jiraachistu? Kan siraa madaqeen jiraachisu tokko waa ittiin jiraadhu nama dhaayitee dhukkubsattuudhanii nama hojii hojjete jiraachisuu danda'u sumini nama ijoollee kana qallabu sumini akka jireenya kootiitti. Mucaa keessan eega Finfinnee galee bilbilaan dubbistanii? Eeyyee. Maal isiniin jedhe? Ani Finfinnee galeera naan yaaddeenati gaafa dhuftee na barbaadu moo Poolisaafii bukkeetti na argattaa naan jedhe. Amma kanumaafuu gammachuun qaban deemsa isaatiif.